Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ni erge Nabi Muhammad liyukhrija al-ibaad, akka gabrootan kana baasuuf jecha, min amaayaatil jahaala, dukkana wallaalaarraa akka ilma namaa kana as qabuuf, akka dukkana wallaalaarraa ilma namaa kana baasuuf Rabbi Nabi Muhammad kana erge sallallahu alaihi wasallam. Akka namni ija wal qabee lakkii akkanaa miti wal gaafii takka dhabee, namni akka ummata Yahudaa fi Nasaaraa kufrii wanni kun baaxila moo haqaa miti yoo jettee gaafatte isaan bira dilii, akkasitti namummaan gariin ka muslimaa jaahiliyyummaa keessatti biyya ija qabu akka barbaadu sanii miti. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jaamina ilmi namaa wallaalaan jaamee ija dhabee jiru sun wanni kun akkan aduudha kun jee addaan baasuudhaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isa ergee bar. Wa xaraa'iqi dalaala, karaa jallinaa hunda keessaa akka isaan baasuuf, ilaa nuuril haqqi wattawhiid, gara ifa haqaa, gara ammaan tana haqaatti akka isaan baasuuf, wattawhiidi wassunna, gara tawhiidaa fi sunnaa akka isaan baasuuf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isa erge. Mee ilaali, tawhiidaa fi sunnaa keessa zulmiin jirtu takka hin jirtu. Ilma namaatii fi ilma namaa jiddutti, ilma namaatii fi Rabbi jiddutti, maatii fi maatii jiddutti, bulchaa fi kabulu jiddutti, tawhiidaa sunnaa keessa rakkoon takka gammachuu malee hin jirtu. Duuba tawhiidarraa, tawhiida Nabi Muhammad dhufeen, sunnaa Nabi Muhammad dhufeen tanarraa maquutu ilma namaa wal nyaachisee, if nyaachisee, sheeyxaana nyaachise. Qad anzala Allahu ilaykum dhikraa, gorsa gara keessan buufne, yaa ilma namaa abbaa gorfamuuf gorsa gara keessan buufne barjaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rasuulan yatluu alaykum aayaatillaah, ergaa aayata keenya isin irratti qara'u, mubayyinaatin, aayaanni keenya haqaa fi baaxil ka addaan baaftu, ka waan takka isinitti hin hambisin, wanni takka ta ummata kana cittee haftu hin jirtu, hunda adda baase Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Bakki ati itti laallattu aayata isaa keessa. Liyukhrija alladhiina aamanuu, barni ergine aayata keenyaan ergamaa keenya akka ammaan tana baasuuf warra isatti amane, Rabbitti amanee, wa'amilu saalihaat, warra gaarii dalage, min adh-dhulumaati ila an-nuur, dukkana shirkii kufriitirraa gara ifa iimaanaa akka baasuuf ergine. Yaa jamaa'ata al-khayr, yaa ummata al-muslimiin, osoo nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam dukkana keessaa gara ifaa nu baasuudhaaf ergamanii, osoo sunnaan isaaniitii fi quraanni Rabbii keenyaa ka dukkanarraa ifan nama yaaman, ifan nama baasu jiru, wanni ilmi namaa dukkana keessatti jiraatu kan ajiib. Namni muslimaa muslima tahee amantii addaan baafachuu dhabee dukkana keessa yeroo limu nama rifachiisa. Yeroo adduniyaa kufriin hagoogamte tana ifa kana itti agarsiisuu qabutti namni islaamaa ifumaaf ifa kanarraa yeroo hagoogamu wanni akkana nama rifachiisu hin jirtu. Man ittaba'ahu wa saara alaa darbi, namni Nabi Muhammad hordofee karaa isaa irratti deeme, kaanat lahu alhidaayah wal bushraa fi dunyaa wal aakhirah, qaceelloon gammachuun duniyaa fi aakhiratti isaaf taatuudha, hin gaddu yeroo hunda. Ayyuha almuslimuun, ummata islaamaa, inna xaa'ata rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallama wattibaa'uh, rasuula Rabbii qaalii godhuun, rasuula Rabbii qaalii godhuun, jala deemuun, wal akhdhu bisunnati, sunnaa isaa qabatanii ciniinnatanii jala deemuun, wa tarki maa nahaa anhu, waan inni irraa dhoorke irraa dhoorkamuun, wattasdiiqi bikhabarih, oduu inni nuuf hime hundaa'uu, waan hunda himee jira, oduu inni nuu hime hundaa'uu dhugoomsuun, wal iimaani bimaa jaa'a bihi, waan inni ittiin dhufe takka osoo hin lakkifnetti itti amanuun, wa ibaadatullaahi bishar'ih, shari'aa Rabbiin Nabi Muhammadiif kanne tanaan Rabbi gabbaruun, huwa muqtadaa wa ma'naa shahaadati anna Muhammadan rasuulillah, shahaadaa waan ma'anaa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah jechuuti. Nabi Muhammad jala deemuun, isa dhugoomsuun, qaalii isaa godhuun ma'aanaa shahaadaa anna Muhammadan rasuulullah jechuuti. Allatii laa yakuunu al-abdu musliman illaa bitahqiiqihaa. Kan namni tokko muslima ta'uu hin dandeenye gabrichi yoo isii tana mirkaneessee, sirreessee, hubatee isii tana je'e malee jechuudha. Idan fassunna. Kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa xaa'aa isaa qaalii na godhaa, ergamaa kee qaalii, waaxi'ullaah waaxi'ur rasuul walitti aansee dubbate. Ayyee, shahaadaa yeroo jettu ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah itti aanti. Yeroo azaanaa wajji jira, adda hambisuun ta'u qaalii Rabbii rasuulaa godhuu jechuudha. Fassunnatu wattibaa'uhaa, gabroottan Rabbii, sunnaan Nabi Muhammad qabachuun. Isii hordofanii jala deemuun markabun najaah, yaabbannaa nagaya nama baaftu jechuudha. Wasabiilu sa'aada, karaa milkiiti fi duniyaa wal aakhira, duniyaa fi aakhirattis karaa milkii yoo je'an sunnaa nabi Muhammad hordofuudha. Qaala al-imaamu Maalik rahimahullahu tabaaraka wa ta'aalaa, imaamu Maalik akki jedhe, Rabbi rahmata isaaf haa godhu, as-sunnatu safiinatu Nuuh. Sunnaa nabi Muhammad jechuun bar safiinaa Nuuhiiti je, doonii Nuuhii ta hangi isa yaabbate, doonii san yaabbate qofti bahee ummanni kaan addunyaa irraa dhume sanii bari je sunnaa nabi Muhammad jechuun. Man rakibahaa najaa, namni isii tana yaabbate nagaya baha, waman takhallafa anhaa gariq, namni isii irraa booda hafe ka safiinaa san hin seenin akka bishaaniin nyaadhametti. Namni sunnaa nabi Muhammad yaabbatee addeeyfatee adda baafatee osoo hin shawwadamne irra hin deemin akka nama bishaaniin nyaadhame san hin nyaadhama jedha imaamu Maalik rahimahullahu tabaaraka wa ta'aala. ولهذا جاء الأمر بطاعة الرسول صلى الله عليه وسلم، خناف قالي ربي محمد قدون يرو هدو دبتما رفت مع طاعة الله تبارك وتعالى، قالي ربي قدون وجين. عباد الله، gabroottan rabbii, falhidaayatu kulla alhidaaya, qaceelloo jechuun fi ittibaa'ihi wassayri alaa hadyi, nabi Muhammad hordofuu fi qaceelloo isaa jala deemuu qofaan jirti. Karaan laman jiru tokko, karaan laman jiru. Karaan kabiirrii nama wal fakkeessee kaanichii tulluu san irra taa'ee, kaanichii tulluu san irra taa'ee, kaanichii tulluu san irra taa'ee nama nyaatu hin jirtu. Yaa muslim, hin awwanaabbadamin, hin shawwadamin. Karaan laman jiru, karaa nabi Muhammad tokkicha adda baafadhu. Wattabi'uuhu la'allakum tahtaduun, nabi Muhammad hordofaa ni qaceeltanii, karaan qaceelloo kanaa jaa rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wal falaahu kulla al-falaah fi dunyaa wal aakhirah bixaa'ati, milkaa'uun biyya duniyaatii fi biyya aakhirattis xaa'aa nabi Muhammad qofaan jirti. Gabroottan rabbii, falladiina aamanuu bihi, warri nabi Muhammaditti amane, wa azzaruuh, nabi Muhammad cinaa dhaabbatee, sunnaa isaa cinaa dhaabbatee ka isaaf gargaarsa godhe, wa nasaruuhu, ka isaaf tumse, wattaba'u nuura alladhii unzila ma'ah, ifa rabbiin isaa wajjiin buuse, ifa rabbiin isaaf kanne kana jala ka deeme, ulaa'ika humul muflixuun, ormi milkaa'oon isaan kana, ka biroo tokko milkaawaa miti jee rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Waman araada neyla mahabbatillaah, namni jaalala rabbii arkachuu barbaade, falyasduq fi ittibaa'ihi, hordofuu nabi Muhammad keeysatti dhugaa haa ta'uu qofa. Yoo nabi Muhammad dhugaan hordofe, rabbi karaa itti jaalatan, karaa rabbiin ittis jaalatu gaxxame. والحياة الحقيقية التي يريدها الله تبارك وتعالى من عبده، حياني jiruun dhugaadha ta rabbiin gabricharraa fadhu، في اتباع رسوله صلى الله عليه وسلم، hordofuu nabi Muhammad keessatti jirti. Jiruu dhugaata jedhan ta rabbiin gabroota uumeef, jiruun bareedduun duniyattis milkii akhirattis milkiisan hordoffii rasuula rabbii qofa keessa jirti. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، yaa warra rabbitti amantan, awwaadhaa rabbii rasuulaaf yeroo rabbii rasuulli isin yaame gara waan lubbuu teessan duniyaa akhiratti isin jiraachisu, yookaan jiruu haqaan haqiiqaa jiraachuu hin dandeessan jaa rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. عباد الله، فثمرات طاعة الرسول صلى الله عليه وسلم، faayidaan qaalii rasuula rabbii godhuun qabdu، واتباعه، faayidaan hordoffii rasuula rabbii qabdu، كثيرة لا تحصى، hedduudha, hizaaban qabdu. Duniyaa keessatti faayidaan isiin qabdu, aakiratti faayidaan isiin qabdu, yaa akhi, aakiratti jahannamirraa si baaftee jannata si galchiti. Adduniyaa tanatti gawwoomtee akka horii nama jala deemuurraa si baaftee sunnaa nabi Muhammad qofa abdattee kana hordoftee jala deemte. فيا عباد الله، yaa gabroottan rabbii، قد جاء التحذير الشديد والوعيد الأكيد، dinniinni jabaan, baqatiinsi jabaan akka irraa baqatan akka jaban lole dubbatee jira rabbi subhaanahu wa ta'ala، على ترك السنة ومخالفة هدي الرسول صلى الله عليه وسلم، sunnaa nabi Muhammad lakkisuu, isa khilaafuu akkaan qeeqee lolee jira rabbi subhaanahu wa ta'ala. فمخالفته سبب للعذاب والهلاك، nabi Muhammad khilaafuun waa takka abbaan fedhe isa khilaafee waan fiduu hin qabu. Wallaahi, waan fiduu takka hin qabu, waan if godhu malee. Biitti feete nabi Muhammad khilaaftee waan fiddu takka hin qabdu, waan if gootu malee, aakiratti azaabaan nyaadhamuu malee. Adduniyatti abbaan qabeenyaa miskiina nyaachuu malee, adduniyatti abbaan aangoo, abbaan humna qabu kaan caccabsachuu malee waan fidan takka hin qaban, ifiif daaraa kutamuu malee jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Idan famu isa khilaafuudhaan azaabaa fi halaaka biyya lachuuti jira. Laali yaa ummata islaam, namni biyya hedduutti yeroo asiichi ilaale dachiin sossee maaltu garagale, bulkaanoo ilaa akhirii waa hedduu namni himata. Dachiin cituumii ganaa dachiin garagaltee ibiddi qabachuu miti, jahannam ibidda duniyaarra qabate kana baaraga namni ibiddi akhiraa ilma namaa eeggatu san Nabi Muhammad khilaafuudhaan ka adduniyaa tanarratti boba'ee dachiin garagaltee ilmi namaa ittiin baaragu jiru, warri aata Rabbii hin beekne sun hundinuu, kun hundi khilaafa nabii Rabbii khilaafuu qofaaf adduniyaa tanarratti musiibaan hangii jirtu tahaa jirti beek. فليحذر الذين يخالفون عن أمره جاء ربي سبحانه وتعالى. والله haa sodaatanii ifii je'anii jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala, haa sodaatanii isaanowwan amrii rasuula Rabbiitirraa maqanan. تصيبهم فتنة, musiibaan fitinaan guddoon duniyaa tanatti isaani bu'uu haa sodaatanii. أو يصيبهم عذاب أليم, osoo irraan tawbatiin akkasiin kutanii azaabni laaleessaan akhiratti isaan qunnamu haa sodaatanii jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ifii je'anii haa sodaatanii, sodaachuu baannaan walit dhufna jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala yoo ergamaa kiyya Nabi Muhammad khilaafan. وترك هديه سبيل للتفرق. معشر الإخوة، karaa Nabi Muhammad kana lakkisuun karaa ummata islaamaa addaan facaasu. Sunnaa Nabi Muhammad lakkisuun karaa ummata muslimaa addaan facaasee, xaarii bittin godhee, firqa firqaa godhee waltahicha dhabsiisu. Yaa جماعة الخير, maali wanni nama wal dhabsiisee kaan gamas deemee, kaan gamana deemee, kaan gamas deemeef? Sunnaa.